Obsee Siidati maqaan kiyyaa, manni kiyya Jidda Daldalaa Jiddaati, miseensi kiyya Halchiisaa, umuriin koo 76. 76. Gosaan maali? Kura. Kuraa Jiddaati. Hangafa kuraati. Gosaan akka Liibanitti Tummee Hiddoo hangafuma biyyaati tuni. Hiddoo Liiban keessaa hangafa. Hangafa. Gadaan maali? Gadaa Roobaleeti. Abbaa Bokkuutu qaba. Abbaa Bokkuullee maal Liiban? Abbaa lamaa Liiban anuma. Gadaa Roobaleeti. Gadaa Roobalee abbaan Bokkuu anuma. Biyya kanaafillee biyya Liibaniifillee taarikii hojjedhan qaba. Biitti Liiban dur miila harka Jiddaatti bulan. Gadaa keessan hojjedheefi Baatee Magarsee fi arra Baateetti bulan. Ufumaa uf dandeettii godhatee jechaadha. Duraan Baatee Jiddatti bulti. Duraan Jiddatti bullaa jechaadha. Baatee kana mee akkamitti Magarsan? Baatee gaditti qixxeen hin jiru? Qixxeeni aduu foollee aduu gadaa wal argu qixxeen lamaan Liiban Magarsa waliin baate. Qixxeen lamaan Liiban. Achitti bitti wal argee Bokkuulleen abbaa Bokkuutilleen achitti argatanii Bokkuunillee hoo jiraachuu baate achitti barbaada wal gahii isaanii qixxee lamaan Liiban jedhan Tummee Foforraa. Qixxee yoom yoom ta'a? Qixxee jechuun tun amma qixxee lafaati moo qixxee gadaati? Qixxee bara gadaati moo qixxee lafaati? Lakki qixxeen kuni waltajjiidha jechuun achitti wal Walgahii uummataati, walgahii waltajjii achitti wal gahanii achitti yaada jiru walitti himatanii achitti addaan fo'atanii addaan galan qixxee jechuun biyyuma Tummee Foforraa dhafuu dimbariidha jechuudha. Dimbariidha. Dimbariidha maalidha jechuudha. Namni dimbarii tokkotti bulaa miti jedhee dimbarii qaba. Qixxee kana irratti amma dubbii dhiddee waan akka dubbii dhikkee yookiin Rakkoo jiru. Rakkoon jiru. Rakkoo jiru. Irratti Gumaa baddalleen achirratti achitti walitti haasa'anii wanni kun seera dabaallee yoo ta'e seera achirratti qixxee irratti sirreeffatan dur dur. Amma baatee qaban. Dur qabdu amma baateen isin hin bahin dura yoo qixxee dabarte oliyyannoo baatee deemtan. Hoggaa sani hoo wanni isin rakkoo guddaa ta'e dhiisanii baatee guddaa Jiddi hangafa waan. Achi dhaqanii achi nama yaammatanii namni sun achi dhufee waan wal lolan illee hoo jiraate waan na jabaataa Sirreeffame. hoggaa san sirumattuu waan lubbuu baddee waan namni dhiige mulumaa jiddumatii qamalee Liiban danda'een hiikkatu dur. Dur. Mataa uraadha foo hoggaa Jidda yaaman malee namni ishee jedhu. Akkanumaan warma guddaa ta'edha abbaa bokkuun Hin ta'u. ta'u. Hin ta'u. Bokkuudha jedhamu. Warra ta'u qabaadha. Amma Gadaa Roobalee ana tayyuudha. Gadaa Birmajii Dooyyutu hayyuu. Dooyyutu hayyuu. Gadaa Belbaa Bido tayyuu. Gadaa Alchiisaa Sukkoo tayyuu. Gadaa Muudanaa Battee Gutaan tayyuu. Miseensi kun adda addaan teechifamee qabaadha. Adda addaan qaba hunduu waan ofii kan danda'e jechuudha. Gadumti tokkichi abbaa biyyaa ta'uu hin danda'u. Tartiiba waggaa saddeet saddeetii miti walii dabarsaadha. Gosni hunduu gosa gosa qaba. Taraa qaba hunduu miseensi hunduu taraa qaba. Kanaaf warri wadaajaa kun warri buttaa qalus warra hundaa miti. Qabeenyuma qabaatteedhaa otoo jigsitee hin qaltu. Qabeettuma qabaatteedhaa wantaa qabattee waraana qabattee foollee qabattee laga bu'uu hin dandeechu. Abbaa Bokkuutti laga bu'uu danda'a. Abbaa Bokkuutitu seera hundaa guutuu kan dandeessu. Abbaan seera lallabulleen aduu san isa halkan san. Amma bari'utti gizee kam qabata? Bitiin buta shanee Mikaa'ela shanee dhagna qabata. Sirrii aduu bitiin butaa. Isaan duuba namni biraa Barii qabatu. homtuu hin jiru. Namni na duuba qabatu hin jiru. Galgala san nyaachisee raawwatee hoo jedhee gizee tokko dhaggeeffadhaa jee walitti qaba. Hayyichi. Hayyichi. Irraan jammartanii foollee kan taatan yandaaqqotii as malee yandaaqqotii achitti Hin qabdan bakka hin qabdan yaa. Seerri kana. Namni biraatis lafuma jaladhaa himaa dhufaayyuu. Namni hiyyeecha taatanii qabeenya qabaachuu baattanii homaan qabne dandeechee waan diggifachuus waan dandeenye waan taatanii hoo jiraattan kottaa na biratti qabadhaa jaa. Bakka aduma. Manuma kiyya Seeratti. bakka kottaa jaa. Sirrii. Foollee ta'ee immoo arriin buqqisin jiraata namni biraa. Ilmaan too arraan jammartanii arriin boduun buqqise hoo jiraattan amma immoo godhachuu waan hin dandeenyeef maaddiinnis ana biraa jira, dhophonis jira, mituun jira, kottaa aduma sanuu Amma buqqisa. Asi mana kiyyatti tanaan booda hin qabdu yaa. Salphee ta'uu keessa. Bariisaa bariisaa baallii kee jennaan heddisiin jedhee nu barbaade. Baay'ee handaaqqoo. Baallii amma badde kan deemta irraa fudhatan si dabartee ati heddisuudha malee foolleen kan biraas irraa fudhatee jira. Kaleecha fudhatanii hin qabdu. Kanaaf seera hunda kan qabu Ijoolleen nu quuftu. hayyichi sun malkaa bu'uudhaaf wantaa qabaachuu qaba. Waraana qabaachuu qaba. Akkamitti argatan? Luuffii isaa qaba. Hangafa ta'ee Hangafummaan suni akkamitti dhufte dura mee? Warri suni akkamitti? Akkatti bokkuun dhalate gaafa dubboo Akkatti akkatti. bokkuun dhalate suni callee irraa qabee ta'u amma ulfaan jiran ture ulfaan gosaa? Ulfaa gosaatirraa dhalatamoo callee warra hangafa irraa dhalatamoo sila gootummaa ofitti maal akkamiin argate hayyichi kun hangafummaa? Hayyichi hangafooma kaleechuma jiraadha. Amma asii ka'ee nama walaabu ga'utti garuu ammatti abbaa 30 hin goonna. Walaabu kan Oromoo amma jirutti abbaa 30 nan goona. Hangafoomummaan kiyya eechaa ka'ee ani hiddoba. Haadhuma hiddo jedhamu hiddoo keessatti ani amma hangafa somoroo. Hiddo somoroo jedhama. Bokkuun keenya jechuudha. Namni biraa hin ta'u. Ijoollee kiyya malee. Ammayyuun taphachuu ittiin taphachuu kan danda'u ijoollee kiyya. Sooricha kiyya jechuudha. Duudhaa kanaan akkanumatti deema kaa'ee aduu hangafoomni isaanii kun. Hangafni hin diddiiramu. Hangafni hin diddiiramu. Gunguma. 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 Dhiyaatee jira. Bokkuu hangafooti bokkuu tokko. Hangaficha. Gummaa zayii dheefa qaba. Oromti. Walaaf galee. Kanaaf abbaa bokkuu. Abbaa bokkuu. Bokkuun isaa kun immoo bokkuu dhalcha. Bokkuun isaa bokkuu dhalcha. Bokkuun akkanatti dhalcha. Akkanatti dhalatas. Bokkuu isaa kun amma akkana godha. Bokkuun dhalcha hoo jedhe. Aannan fuudhee baasu. Amaraatti waraqaa fuudhee baasu. Itoophiyaa haatee fuudhee akka fudhatee jedhama. Bokkuma isaa kana. Eechan dhaqaan jidda geessisee daarii lafa eechaa gubbaatti akka moojoo gubbaarra akkanumatti godhee biraa deema. Bokkuma kun harka hin qabne malee miillee akeeka funyaanii qabaa, ijanii qabaa, afaanii qabaa, waan biraa Hundi isaa eger egerfadhu Egerfaan leenyaa. egerfadhu. Achuma godhee bira deema coonii kana mata fudhatu gala. Ka'eetan deemaa dhaqa. Rabbi bakka oomsutti ta'a quba qabaatu. Foon naquu kunoo as fedhu. Homaan dubbatu. Yoo silaa gaabii uffadhee deeme gaariidha. Yoon gaabii dhabe yoo tokko nan qabaatee deeme hoon kanas dhabe yoo surreen baafadhu malee Kumarraa hunda kana dhooba fadhee raawwadhee hoon gaabii qabaadhee gaabii na xuusaa hoon kootii lama qabaadhee shamizii qabaadhee tokko na xuusaa bee jedhee tan iyya kulee xumatti kenna. Nan iyya biyyi naaf birmata jechuudha. Ani bokkuu argadhe. Namicha maa iyyita? Maaliif iyyita? Kootu na bira gale. Maa iyyita? Bokkuun argadhe. Eecha. Kunoo jennaan dhabde. Atumtuu kun. Noo quba naa alias. Qubatti qabna. Kunoo jennaan kunooti. Akkamatti Kunooti kunooti kunooti. Ganaatti qaba kunooti. Kanaa eega jedhamee sana biraa deebi'etta. Ati gaa quba sitti hin qabne kunoo jette akkamattuu kunooti as jala bokkuu jira jette baala. Fudhattee galte. Sii arganii. Bokkuu oomishu taata quba qabaa. Sii arganii fudhattee galta. Isa golwangaatteet waldaa sadi waldaa bal'aadhaan. Maqaan kiyya ebelu, gofti kiyya ebelu, manni kiyya bakka akkanaati. Haadha manaa tiyya maqaan ebelu, obboleessa koo maqaan ebelu, nama ollaa kiyyaa maqaan ebelu ebeluuti. Biitti koo bakka ani bokkuu argadheetta waldaa sadi dhaqxe. Gabaa sadi baasee kanuma himta. Hin galta. Bokkuun kun eessaa gute? Bokkuun bade hin jedhamu. Bokkuun gute. Gute gute. Kutee gute gute. Gute jedhu. Adhaa bargaatii gute bokkuun jidduutti argame beekama. Waan isin jira lafti hin jirti nageenyi hin jira. Namichi kun dhagaa tega. Hoo dhagayoo warra ebeluu ebeluu jechaatuma baha. Warra ebeluu ebeluu hin bulallee ebarii hoo deeme guyyaa tokkoon bira ga'a dhiyoote yookaan inuma deema. Inuma deemaa qe'ee warra bokkicha argatee sana dhufa gaabboon. Warra nagaa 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 gaaruma isin warra bokkuuti isin warra ebeluu ebeluuti. Ee maal mana jiraayin yookaan isumatu qe'ee jira. Isumatu anumatu isa. Yookaan hin garaa galgala jiru. Taa'ee qeematti eegala. Abboo akkanattan sirna keessa deema. Sirna maal deemtaa? Yaa aboo bokkuun ni jalaa kute. Maqaa kee ebelu ebelu yee kan himate sii waldaa sadii fi gabaa sadiitti. Bokkuun kiyya bakka kanaatii kute. Ani ilma ebelu ebeluuti. Ani ilma ebelu ebeluuti. Bokkuun kiyya immoo abbaan tokko hin jiru. Abbaan lamaa abbaa lamaan karrayyuuti. Asumanis abbaa lamaan liiban. Asii abbaa lamaan liiban. Biyya keenya abbaa lamaan karrayyuu jechuun gaara hiidha. Abbaa sadii abbaa sadeen kuraati. Abbaa shanii abbaa shanan jiddaati. Abbaa ja'a abbaa ja'an garaan kana malee jiraare abbaan tokko hin jiru. Bokkuun kiyya bakka sanitti illee yookaan abbaa lamaanii amma isaa himachuu danda'a. Inni silxaanuma inni qabu. Kan amma kanaati situ argatee tiire eenatu argate. Akkasii jechaa dhuftu gosa akkanaati. Buli gaa hin bulcha hin bari'a. Deemee jaarsa biyyaa nama lamaa sadii yaamee kina akkaata bakka kanaati argadhe maraaba. Shaggaadha maarree baadha. Ji'a haa ta'u ji'a lama haa ta'u aduu akkanaatitti annan dhufa. Bokkuu kiyya nan galachuu dhufa sin bokka oomsee gala. Ani jilas maallimas cafataa ichas cifiree jaartitis jaarsi cifirees foolles dabballees gadaa duraa kan dura yaammadhee tan dhufa. Ati immoo akkanumatti yaammadhuuti damma bulbuladhuuti daadhii naqadhuuti nama akka anna yaama jee kana hundumaa yaammadhuuti ogeessa bokkuu tolchu nama tokko nama ogummaa qabu isuma laalee si haa tolchu maxaadhuuti qottoo mana kuufamaa dhaqi qottoo addisii baasisiti muka isii kana ejersaa itti godhiiti illaa laalaalee sii tolcha yaammadhu nan dhufa gaafsa jedha. Gaafni sun ga'ee namichi diggisii hundaa tolfateera baaluba hundaa yaammata kan asii kun namicha gorsee biraa deeme. Hin dhufa namichi kun gofti isaa ayeeddaa haa ta'u, liibanaa haa ta'u kaa, kura haa ta'u, jidda haa ta'u, sooddoo haa ta'u kaa namichi bakka bokkuu hin qubatu bakka akkuma itti bokkuun dhalatu isinitti hime beekadha. Kana hoo godhe hoo dhufeeti gaafni sun ganamni bari'a. Hoo bari'uu gana erbee baafatee ana ta'a. Hoo ana ta'a abbaa sun dhufee namitti tolchisu. Isa olii seeneet laachisee obaasee wajjiniin baha. Erboo sana gubbaa ta'a. Hamma inni ol deebi'utti. Namichi kun immoo waggaa tolchee dhufu hoo itti mul'atee kara ol seena. Duuban galchanii. Duuban galcheet bokkuu bira kaa'ee manuma kanaa itti gadi ba'a namichi ala jira namichi. Namichi dhokatee duuba seena. Seera waan kana godhutti jira. Galtanii nagaa galuma waan galtee gale naa fiddee jedhu hin ta'a. Yoo galgeenyi ga'utti qixxeen kan inni yaame kan sun yaame wal ga'e. Wal gaafata halangee raase. Ee bokkuun bakka kanaatii gutee asitti bokkuu dhalchee bokkuun bokkuu dhalchee bokkuu kana bokka oomsinaa jedha warra achii dhufu sun. Bokkuun kiyya kaa abbaa lamaanii jedha. Kunillee abbaa lamaanii jedha. Bokkuun kiyya kan abbaa sadeenitti kunillee abbuma sadeenitti jedheet namicha ol fuudhee baatee itti nam'ee eebbisee raabaalubaan eebbisee manaan ga'a. Yoo manaan ga'e hoo uffata tolfate namichi itti uwwisa bokkuu kanatti. Abbaan bokkuu qabe kun bokkuu achi galu kanatti sin uwwisa kana sin uwwisa fudhatee ba'a. Ka'eeti amma korma boora fideetti qala. Akkam Abbichi kunoo bokkuun magaree kun kaabboo bokka oome ba'e amma alaa ol seene. Bakka buusa argate. Bakka buusa argate gaa amma sun fudhatee gaa sana ofii amma bokka oomuu isaati. Baatanii galchan alaalaa. Sana kan dura argame sana hin galchan. Kan argame fudhatee namichi. Fudhatee baheeti kanan keessummoonni galte. Kana ayyaana toruudhaaf amma. Baatanii amma alaa baatetti seera kana tumeefit bokkuun kiyya abbaa kanaati abbaa lamaa kan abbaa sadii jedhee kana himee kunillee akkuma san jedhee bokkuun koo bokkuu dhalchi jedhee seera bokkuu tumeefi namicha baadhaa baadhaa lafa fuudhanii baatanii ol galchan. Galchanii bakka namatti lafa godhanii inni sana ofii ol dabaree fudhatee gad deebi'ee lixa. Hoo lixe hoo korma boora fidaa jedhan. Kormi boorri hin qalma itti qalaa. Dhiigaan qaba. Meedhicha itti godha. Meedhichi sun bakka kamii ba'a? Bakka kamitti godha? Bokkuutti kan godhamu. Bokkuutti kan godhamu harka mirgaatti irraa ba'a. Harka qabaa maal bokkuu? Horiin hin jenne. Horiin achiin hin bahu. Kormarraa ba'a. Kormi Kormarraa ba'a bakka kamii ba'a siin jedhe. Mirgarraa ba'a siin jedhani harka mirgaatti irraa ba'a. Kormi cinaan qabaa. Kan mataa qabellee hin jira harka bitaatti irraa isin ba'a. Beeti ani wanitti si gaafadhe abbaa kiyya. Laalama beekumna waaqati. Affeen hunduu godhanii too jira. Meedhichi kun bee kan bokkuutti godhamutu ba'a kan namichitti godhamu miti. Kan namichaa si ilaalu karraa baafata kan mirgaatti irra. Mata qabullee gara jalee baafata. Isumaa gaa'e. Kan bokkuutti godhamu meedhichi kami? Bokkuu bakkamitti godhaman jedhe. Dhangalaasinaan jettu maal rakkate maal hojjeta? Egaa bokkuutti meedhichi bokkuutti godhamu goffaa mataati. Gaafa wajjin gurra wajjin kanatti matumatti gadi keeffama bakkee ijaa ija bokkuuttis ijuma kormaa akkanatti tolchaniiti gurrallee kilma gurraatti akkaatti bokkuusitti gadi hidhamee ol kaa'ama. Akkaatti bokkuun bokkuu dhachaa kanan beekan yoo biraa qanoo kamsaa ibidda Bokkuun kun illee bokkuun kun ejersa jennaani ejersuma bakka argiteeti mooti kan ta'u. Namooti eetu. Ejersa ammeenyaa jaan bakka ala horiin hin geenye, bakka namni kotteen namaa hin geenye. Ejersa ammeenyaa jechuun bakka akka lubbuutitti barbaadamee caafii allayyaa kan bakka namni hin geenye irraa argamu bakka shimbitti. Achumaa ka'ee bokkuun bokkuu dhalchee dhagaagee ol fudhata gaa bokkuun. Bokkuun bokkuu gurraacha jedhamu jira. Bokkuu gurraacha. Ulfaanillee ulfaa diimaa. Kallacha diimaa. Ulfaa kallacha diimaa. Tuqaa bu'a inni. Kallacha gurraacha jedhama. Maali garaa? Kallacha diimaa. Inni darajaa qaba wal dabra. Akkas gaa. Bokkuu diimaa warra ebaluu sitti baadhu kan jedhan jira. Kallacha diimaa sitti baadhaa kan jedhan jira. Kallacha kan jedhan kun immoo kallachi adda jira. Kallacha Kun namtolchee kun waa baabuu addatti hidhatan. Addatti hidhatan kanatti. Kallacha kan jedhamu kun Eegaluu kan warri Booranaa fakkaatan. Kallacha jechuun isa. Amma kallachi kun didda keessatti illee hin argama. Qabeenya qabu warra hiriyaantuu warra akka hayyuu ta'e warra bokkuu kare ta'e kanatu galaan kallachaan deema yaa waan nu araarame hin jenne ijoolleen baabilee hoggaatti. Galaan Galaan kallachaan deema yaa Rabbi nu araaramee jedha. Kanuma gaa. Kallacha san hidhatee hoggaa waaqallee malkaatti kadhachuu dhaqan hayyichi abbaan ulfaadhaa abbaan bokkuu isa hidhatee takka shaashiitti akkana jira. Akka baatirii fakkaatee jiru akkana jira. Ani amma dhaamsan dabarfachuu qaba.